Lipstickii immoo namuma irratti kufeen fakkaadha. Birrii isaa immoo hin kaffalleemi. Way, mee dhugaa hidhi. Sinnaa biteema? Sinnaa kaffalee? Salphadheera wallaahi, gudiin dhufeera. Subhaanallah. Ni dhugde moo? Akkasin akkana naan jettanu nan beeka. Nu dhigde, ni dhugde moo jedhan kaa kunoo. Irratti kufte moo, hin dhugde moo? Nama dhiiga nyaatte fakkaata. Kuulii dibadhu ija keessaa. No. Ani ija keessa argisiillee nan dibadhaan sobu, garuu har'a hin dibanne. Har'a hin dibanne, iji koo duwwaadha. An lipstickichuma isinitti agarsiifachuun dhufe boo. السلام عليكم يا أحباب الكرام، أبدأ لبركة باسم رب الأنام، الله بفقاد ستن دين الإسلام، الحمد لله بل في الليل والأيام ያገናኘን ጌታ በሐማም በሰላም፣ በነቢያችን ላይ ሰላትና ሰላም ይውረድባቸውና ኢላ የውሚል ቂያም ወጣን ታህተ አዘላም ገለኒ ሲያገሁ። Wallaa laazim. An lipstickichuma isinitti agarsiifachuun dhufe. Ayyee, galatoon. Wallaahi laazim. Lukkusii baattee kaa. Eh? Maal jette naan galle? Ati garuu. Commentii dubbisinii isaa bareedduu. No, an commentii silumayyuu commentii gaarii malee commentii hin taane hin dubbisu. Haa ta'u iyyuu malee waa'ee lipstickiin konkootii kana gaa akkamitti ani isin malee jireenyi naan ta'u beektanii? Ayyoonan waan hin godhe isinitti agarsiise malee waan haaraa yoon bitadhes dirqama isinitti agarsiisuun qaba. Irraa hambifattee annan fedha borgoota koo. Ergisaadha moo? Inde akkamitti lipstickii walii ergisama? An kan hin jedhu hin bareeda, waan bareedduu taateef sirraa bareeda. Mimii koo Habibti, waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Welcome Mimiyye. እና isin malee jireenyi naan ta'u hin beektanii, an wantan isin dhoksu hin jiru. Yoon hirribaa ka'u isinitti himee, yoon rafuu deemu isinitti himee, isin tokko jedhe kaa. Kanaafuu har'a immoo lipstickiin bitadhee dhufee, lipstickiin haaraan kun isinii ta'ee moo akkamii, jaallattanii narraa hin deemaa jedheetan lipstickii qofa dibadhee dhufe, waan biraa dhiise. Isinii ta'eera dibadhu yeroo hunda moo akkuma ergasii kootii normalii dhufu duwwaa, hidhii duwwaa dhufu. Hidhii duwwaa yeroon dhufu an adii, hidhiin koo adii lummuxxiidhuma kanan ta'e, kanaafani wama ta'e wayii bakka kana hidhiin jiraa akkuma jedhamuuf waan ta'e milikkitatti godhinaan jedhanii bara ijoolleen. Ati diimtuudha. Yeroo TikTokii irra dhuftee warra gurraachayyuu TikTokiin addeessaa jira waan ta'eef ati immoo adiidha. Yeroo TikTokii irra hin mul'atu. Kanaaf waan ta'e dibadhuu naan jedhan. ሰላም አለይኩም። Waan ishee Wallahi hin bareede. Ergasii duwwaan dhufa beektaa, dibadhu dibadhu naan jedhanii ennaanii har'a dibadhee dhufeetti agarsiisaa jira. Situ ergannaan si jalaa qabe. Bagana jalaa qabdaan immoo girri girrii wayii irra jira. Diqqawwaa dubbadhee saadii achumaan balaan natti buutee naanan fiigaa dhufee bar. Wallaahi wallaahi diqqawwaa dubbachuun hin ta'u. Maal dubbatte? Namni waan akkanaa torbanaa inni ni kaana hidhata innaan namichi kennu argame ol bahee torban amma gadhiisaa, lakkoofsa jara keessanii kenne ni kaan sii hidhadhaa. Achumaan dhiisee dhufe kan. Salphadheen oolee bar. Wayyaa! Sila maali wanni akkasii? Wallaahi. Ani hin kennan seene kaan akkanan seene kaan akkasiin seene kaan. Maal torba? Leenca torba? Leenca torba taanaanii anatu biyyatti dawalee Waan si ati hiisisa. barbaadden kenna gadi, waan ati barbaadden kenna. Bayi. Amma leenca torba taanaan natu biyyatti dawwalee fixaaf. Dee. Akka ollaa kana itti himi. Maala bifti? Akkas itti ni magaa isaa akkana miti, qoqqoo'e kan mallee namichaa waliin ilaalle, ammallee waliin argine, waa tokko waliin beeknu. Kottu kottu, an soddaatiidha, anaa wal bare abbaan achi beektu. Anaa wal bare, ana gabbari dura si argachuudhaaf. Akka ollaa taan itti himi. Karaa kiyyaan akka dhumuu danda'u itti himi jala sarara. Amma taaruu kan gadhiise. Inni iyyuu ijoolluma gaara keenyaati natti fakkaata. Achuma natti fakkaata. Wallaahi. Garuu Saudi Arabiyaa. Wallaahi akkasuma way, wallaahi laazim akkan itti rifadhee, uqsum billaahi laazim dhugaa. Maa? Fatiyyee. Indee maanan kenna, wallaahi amman kenna naan jedhe kaa, wallaahi amman kenna naan jedhee bar. Subhaana wa ta'ala. Ijoollee gaattiraa koo jirtu jirra wallaahi. Gaattiraa koo, biyya handhuura koo, biyya dhaloota koo akkanitti jaalladhu, rabbal kaaba. Gandummaan jedhinaa malee. Siduna qixaaxii qabaa, sheeriin godhadha. Wallaa waan feete na qaxxaa, siif hin qaxxaama. Si miti, si nama meeqaaf qaxxaamaa oli. Qaatan liivii dhiise beektaa, tapha qaxaroon qabaa isa himachuudha jedhee live dhufe amma. Tapha Laa wayii ilaaha taphachuu illallah. Wayyoo wayyoo. Wallaa Ammas Oromoon dhuftee baay'ee leenca lama fudheessii taphadhaa eenyu Oromoon dhuftee nan taphachiistu taanaan adan ila isan eegasii kabajee ol ka'ee fi dhaabbadhe jechuudha hin dhiisu sadaka dhufanii naa taphachiisan, nama danuun narraa hafe dhufnees taphachiifne nanii dhufanii naa taphachiisan. Maa namni gastii 100,000 300,000 taphataara, bontuun jimmaa tapha qaxaroo taphattee 200,000 baatee bara hin ta'u jedhan, taphichi hin ta'u sarrazii naan jedhan, achi fageessii qabadhe. Obboleessa keetti iyyuu himeeramaa isa miti mudiirran mala akka kaayirootti isaaf asliidha. Aslii qofaaf hanganaan dawwalle malee mubaarakittis himeera. Obboleessa kan koo maaltu galche? Yoo qabaate dhufee leenca sii darbaa, yoo dhabe immoo maaliif siin jedha, wanni biraa tokko hin jiru. Maa isa Viidiyoo naa hojjeta? hojjetu. Viidiyoo, viidiyoo. Viidiyoon Waan naan baarkina dhiiftan. nama dur namaa hojjeta. Yaa garee liji koo maal taate? No, TikTok yaa gar lij, yaa gar lij. Maal? Hin jiru wanni akkasii. Isa biran jira, lubbuu isa biran jira, isuma biran jira bara uummanni quban qabu. Dhaga'i gaasii lubbuu dhaga'i, giiftaratti madhee giiftarri dhufee na taphachiisu dhufnaan adhu ha namma tapha qaxaroo taphatee gastii irratti taphata sadii taphata maaf hafiinneen gadda yeroo sadaffaan taphanne isiini yeroo sadaffaa ha fig gara Isin tapha laafaa beellamaan gisee taphatanii ka jalaa cancel ta'e hin baqatanii ni bara. Wallaahi taphatteetti, tapha beellamaa taphattee afnaan gastii irratti taphachiifamte. Achii kaatee tapha beellamaa taphattee mucaa wayii wajjin taphachiifamtee injifatte moo hin injifatte jiru gaafa sana. Anuu dhaqee gaafa sana sii bare anuu. Obboleettii tiyya Saadiyyaa. Ani hin beeku boo. Anuu jiraadha. Yaa habiibti, anuu tapha beellamaa qabachuuf ani anatti maaliin taree? Amma dura koo moo booda koo qabatta? Maaliif ana qofa dhiisa? Tapha dhabiitti ani ispoonsara Ameerikaa deemuu kan ispoonsara birrii na hanqate. Ahaa. Akkasii Fatiyya, eenyu taphatu dura? Si immoo ana moo isiidha? Maal ana qofa dhiisa? Fatiyaa Fiqirinnaatiin immoo tapha qabdi ji'a dhuftu. Irraa nafinaa Oromoo koo, tap tapiidhaan daawwattoonni dhaqanii irratti argamanii daawwachuu dhumtin waan tokko. Qobaa ta'uu dabbaramee liivii seenii bara. Maal eessan naqa? Addeen naqan jira. Qobaa rasiida keessaa hin qabu, wallaahi gadi hin baane. Tap tap, guys. Dhara namoota boontuu utuu argitan warra baseettuudha. Mitirii nama dheeraa tanan dhiistu. Wallaahi namoonaan nan dhiistu. Laa. Namoosisaa nani adabaanii osoo namootee nan dhiistu hin beektani miti kan. Reefu dhuftaa? Sitti aanee wayine intala bichuu mucaa ollaa koo jirtaa, wayine ijoollee biyyaa yeroon arge akka waan foon koo dhiiga koo arge wayi onneen kan koo ta'a na jira. Ati qobaa jirta moo reedii bira jirtaa? Bira jirti. Maal biraa itti amma inni manjeetaa jira. Wayi saalaa jira. Khalaas. Tap tapii gabruu, guys. Wallaahi sa'aatii 3 narra ture si takkaa liivii qaatannii si haadha qobaa koo ta'e sodaadhee mana keessa taa'u. Achi liivii gala amma dhufteetti bakka arraan ba'a jechuudha, gwaaddenyaan koo dhufteetti amma. In soba ijoollee, eenyuni ariif eessanni sobee gaattiraan naan jedhaa jira. Muudii gaattiraatiin nan seeninaa sobdanii. Ijoollee tap tap godha, nama 300 teessanii. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum. Namoosisaati. Osoo namoota mucattiin kun jechuudha. Wallaahi nan dhiistu. Namoosisaa. Nan adabaanis. Na dhiistaa gaaf tokko diggina hojjechiisnes. Ani ijoollee tasii dhadhaa si ilaala, dhadhaa bareedduu qabdi mucaan kun naani achi akkana si godhe malee ani sitti garaa jabaadha. Tu naman taatu wallaahi. Wallaahi maashaallah maashaallah tabaarakallah tu sii jedheera, baguma keenya taate wallaahi la. Abboo kaa yeroodhuma kana waan gaggaarii jira abboo. Ilaa kana suuta kofaachi akkanadha. Kee kottu kottuudha wallaahi. Eeggadhaadha godhaa. ማለት Ankaayiroo dhufe. Garuu Fatiyaan carqii wayii immoo fidde nutti agarsiifte artifishaalii jennaan kan kee garuu artifishaalii miti jedhan. Keezis orjinaal. Ati biyyatti nan beektu moo? Ijoollee abaaboo lama guutaa ka. Yeroo sana atamma kana anamma kana atamma kana yeroo sana. Akkas osoo hin taane yaani yeroo sana gaa dhuguma istaayilii kanan bebeeknu faaraa wayii turre biyyaa baanee jechuudha uffatuma qabu uffannee araadaa taane. Ayyee taap taap godhaati nu moosisaa mee birri kumuma tokkoon. Mushurraan bareedaa jirti wallaahi maashaallaa duruu bareeddinna. Hadha immoo chaappistiikii dibdee baay'ee bareeda. Lippistiikiin bitadhee dhufee agarsiifachuudha dibadhee laayivii seene. Wallaahi dibdee. Waan gootan hunda. Abiibti dibdee. Si waan gootan hundaa jedhani bontu waan gootan hunda nutti himtan malee nu beeknu malee jedhani kanaa hidheetani. Jaarmaaniin dhuftuu. Oh my God! Laa ilaaha illallah Nabi Muhammad. Jaarsi kiyya na kaadee bakka na kaadee. Na hiike bakka garuu obboleettii kooti biroodha. Otoo nama biraatii asumaan asi xaallaqa garuu isiin obboleettii tiyya waan taateef no problem. This is my husband for me. Okay or no? Thank you wallahi. የምን ስፒች ቻሌንጅ ዋሌኩም ሰላም ወራህመቱላሂ Abaaboo nama naannoo ወበረካቱ። jabaadhaatu speech challenge na banamu. Abaaboo lama nu kennaa abaaboo tokko tokko. Ana isiin dhufaa mucayyoo akka malee kabaja. Eenyuma anillee tiktookii baay'ina akkas guddaa hin qabu. Tiktookii nama guddaa hojii nama baay'ee bakkeetti baay'atu an haasa'uu hin danda'u. Garuu bakka negatiiviin itti guddatu kana an nama gubbaa kana seenee hoona dhagaan jedhee akka obbolummaatti isaan gorsaa haguma beeku kan haguma sammuun kiyya molaataan kun beeku kan isa gorsa jedhee gubbaa malee an arrabsuufillee xalaa yaada gaarii akkamitti namni nama understandii godhu kenna jedhee beekumsa kiyya xiqqishuu kan beekumsa salphaa xiqqishuu kiyya kan isaanii maybe understandii godhanii jedheeti gubbaa kana ba'e isaan wajjin dubbadhaa jedhee amma mucayyoo na seensis jedhee kadhadhe garuu ani piraayivitii isii hin beeku dhugaan meediyaa namumarraa dhageeffadhe malee ani isii gaafadhee fi mitillee isii gaafadhee mitillee abbaa fedhellee nama jala deemallee gaafadhee miti akkuma tasaa namni namatti himame hin beektan meediyaan akkatti deemu kun akka tiktokii kunniin akkasuma dhagaye malee ani piraayivitii ani waa keessaa isiillee barreesse on akkasii hin qabu ani mucayyoo fira ta'e dhiyeennuma firuma ta'e dhiyeennuma isitti yaadanii bakka garaan kiyya na gubatee jala komentii isii namni jala deemee barreessee negatiivii bichaa ta'e namni na barreessu kun duubaan arsii minaamin moolna akkas ta'u ta'eeti garaan kee maaliif akkana na gubata jedhee xaanxaleetti amma meena seensisii ummata kana gorsaa ummata nam sammuu hin qabne kanni xiqqoo itti himaa jedhee amma gubbaa kana ba'e. So namni an isaan obboleeyyan koo ani isin arrabsuu fi miti, please, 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 hoo nama tokko jibbite addatti baasii jibbi addatti keessaa itti barreessi, is okay, keessaa itti barreessi, is okay, keessaan miseejii itti ergi maaliif isii bicha arga amma as keessatti ani hin arga nama 300 ol 400tu arga kun namni sammummaan nama 400 jetta jechuun nama negatiivii kanaafuu itti xiinxala godhadhaa yaadaatiin nama arrabsa irra guddaa nama kabaja rabbillee isin kabaja okay akka amantiiti keessaniitti illee amantii islaamaallee qabata ani islaama alhamdulillah kiristaanallee taatu abbaa feetellee taatu rabbillee isin jaalata nama kabaja duraan durs of kabaja eenyu namni of kabaju rabbiin illee kabaja nama biroollee kabaja duraan durs of kabaja kabajji ofii keessatti irra ilaala hagam of kabajaa kana salphinna of hin kabajuuf nama kabajuu dhabda kana dhiifama si arrabsuuf miti seera kun dhuga. ማሜ ሰው amma ወደ ገደለው akka dhumaatti yoo deemne nuti namni nama arrabsa akkumatti jette kabajaa nama kabajaa nuuf hin qabnetu namallee arrabsa sodaa rabbiillee hin qabne garuu wanti nu beekuu qabnu an takkittiin isin jedhu namni as jalatti. Biyyummaan gandummaa wal arrabsu suni namni dadhabaan san caalu hin jiru. Ammoo namni suni nu aarsuuf hin qabu. Irra akka reef sin jedhe sini qoonaa maalafi sani akkamsi fakkaate namni sun sin beeku wamaallee sirraa buusuu hin danda'u. Isa cyber waan asirratti akkatti tana. We don't ammoo beektaani comment ilaaleen beeku gaaga amma haga isin haasoftan kana guututti kana faarsus kana arrabsus namni wallahi ilaalu. Maaliif ilaalla beektaa? Namni jedhanti yoo namni na beeku wayii naaf barreesse badaallee barreesse yookaan ni aarta. Kana hin beekne uuma fedhe na faarsus na arrabsus na aarsu. Wal hin beeynu. Wal hin beeytu wal bira deemtii jedhani. Kanaaf jecha an akka eenyummaa tokkootti mucayyoo tanas nin kabaja, obboleettii tiyyaatu obboleettii Mubaarak. Reedis nin kabaja obboleessa kiyyaa. Yoo sii galee kanaaf jecha wanta ammallee dhaamsa Oromoof akka nam tokkootti dhaamuuf, please, waa'ee waan feetan haasaa, waa'ee gandummaarra kunnee jirra. We know better than this. Kasin saadiyuu kabiroo amma dhumarratti wanti ani dhaammadhu laastiin anas amma ijoollee Jimmaa fuudhuuf deema, ijoollee Jimmaa naa barbaadi. Itti mudhi goota. Anaallee Jimma Wallagga nan barbaada taadise. Ani Jimmaa fi Harargee qofaan fuudha. Maaliif ani already Arsiidha. Biyya nama walitti kaleessuuf, uummata wal jaalachiisuuf, ijoollee akka Liji Iyyaasuu san garte. Liji Iyyaasuun beektaa bakkuma deemutti fuudha. Wallaggas, Jimmas, Hararis yoo deemu ni fuudha. Maaliif Itoophiyaan አንድ ልታረጋት ነው jedhanii ajjeesani. Kanaaf jecha nuti uummata jaalalaati. Akka uummata Oromootti malee ani akka nama tokko Arsii tokkotti hin jedhu akkasii isaa galchuu keetiif. Ani inni hambadha koo dubartiidha hambadha. Dubartii Oromoo guutuu keessaa soqataa jira. Kutaa guutuu keessaa soqataa jira. Kutaa guutuu filannoon qaban. Arsii illee taatu dhiiga Arsii warsummaa walii qabna. Kuwwan illee dhiigummaa walii qabna. Kutaa guutuu kutaa 11 naruu Oromoo dubartii bareeddu. Alhamdulillah, biyya Awurooppaa jiraadha. Qabeenya hin qaba. Alhamdulillah, alhamdulillah. Isin barbaada. Bareedinaaf amala qabaattan. Alhamdulillah. Kanaan dura fuutee maal? Kanaan dura fuudheen beeku. Kanaan dura fuudheen beeku. Oh, girlfriend qabattee wayi girlfriend qabattee Girlfriend faranjii 100 gatee deebi'e Oromootti. Oh, faranjiin bareedaa hima. Ay, Faranjiin dalagaa beetti bar. Faranjii bareeda waan biroo feeti isiin. Bakka isaanuma barsiisu qaamaan ta'e nama maaltu mataa si dhukkubse jira. No, dhiiga kanatu mataa si dhukkubsa. Ta'een akkuma shunkurtii ciraa ol ta'e dhuftee fiigee algaarra baate abboo akkasitti ifannee deemni karaa biyya. Ah? Gurree. Wayyee. Bakka amma gudii keessanitti deebi'aa tufuusaa jedha. Dhiifama. Hin jeequ keessa. Eentu si tuqe qara, eentu si tuqe? No. An namni barri hin beektaan amala kiyyaan yeroo commentiin akkas nama 1000 dhufanii na daawwatan, yeroo commentiin akkas fiigu yoo guyyaa takka deebisaa deebiseef hin beeku. Qonna fi. Har'a garuu namni si jaallatu tokko tokko yeroo comment badaa badaa argaa deemee salachaan ilaaluufu. Beektaa? Namatti beektu as hin jedhee? No, ol galeetu mee maalumaaf mucaa kana irratti jedheetti dubbadha. Na galchitu malee jennaan maammee galchee irraa dubbate murtii fi Maammee maammee kamii? waliin haasa'anii. Kanuma. Maammee gubbaa kee jiru kana yaani dhiisaa ምናምን jechuumaaf hin seene. Sanumarraan kan ka'e anillee al tokko tokko dubbadhe. Lamaanyaa'uun ijoolleen namni lama sadii warra as jala deemanii afaan bananu Arsii bakka hin bu'anu. Ani uummata Arsii nan jaalladha. Warra soddaa nan kabaja. Akkamitti hin jaalatte? Jaalattee ni xiqqattee heerumte mucaa kennayyuu. Haame. Ee wallaahi, dirqama kabajuun immoo dirqama. Nama tokko lamaaf jedhee maqaa Arsiillee hin dha'u. Arsiin uummata kabajaa beeku, uummata safuu beeku, uummata maalii akka ta'e nan beekaan. Kanaafuu nama lama sadii as jala deemee afaan banuu injara bakka buusee haasa'uu hin danda'u. Jara Annaa akkas. waan qabdu. Sii miti nuyi warri keessa dhalate akkasitti dadhabne sun warra situ asiin baane kun. Rakkoo qaba uummanni warra. Wallaahi gurraacha. Ani immoo kan na dhibu wallaahi namni dhiira ta'ee Arsii keessaa jechuudha. Guyyaa tokko na arrabsee hin jiru. Maaliif garuu? Dhalaadhuma qofaan arrasitti. Shamarran si cinaaftee bare nama osoo nu jirru akkamitti mucaa shabalaa kana nu harkaa fuute beektiin tun jedhanii. Inni naafte shamarran waliin naafte rakkoo qabda. Wallaa waliin naafte shamarran rakkoo qabdan. Jealous. Jalas Jealous. yaa jalas shamarran wallaahi. Rabbi jiraate shamarran keenyallee inaafa. Ta'e tunniin Ay, inaafaa anuu isin barbaadame tokko tokko mana kiyya kootta anuu isin barbaadame takka takka isin filadhame. Ila shamarran arsii sana yoo gaafatte yeroo awwaalaatiif yeroo xiqqoo hin tagdardarte beekta akkana ta'e akkas ta'e jette yoo namni dhiisee biraa deemu nagaa biraa nagaa dhiisa jettee bakka lafa guutu. Gurraacha annaamsataa jira dhageeffadhu. Dubartoota shamarroota ta hinaaftan kootta mana koo ani mee hin filadhaayyuu. Takka takka mee mana na jala galaa kootta ani isin filadha. Hinaaffaa dhiisa. Keessaan barreessaa akka jirtanii ijoolleen arsii. Keessaan na barreessa akkuma jirtani hundi keessanii ani filadha iyyee. Arraba dhiisa. Amma gurraachoonis amma namni meeqa ilaal amala jaraa kanaan nama meeqa dhaban. Maammeen akkas jimmaa naa barbaadi jedhe. Gurraachoon qaata jimmaa argatee fixatee taa'u jira. Nama meeqa jechuudha. Anchi fikirii akkatti kennitu mucayyoon laa ilaaha illallah teenna naaf dhiifamame. አነሳለው ሲኒ ቡና የተፈለበትን ሲኒ አነሳለው። ከዛ የተዘጋጀውን ይሄ ላስቲክ ተነጥፎ አይደለ ለውዝ እና ጫት ምናምን ፍርፋሪ ዛሬ ወድቅ የለ እሱን አንስቼ ወልውዬ ሳሎን እንደነበረ አስቀርቼ ቆዳ sana mimiiceetan baay'ee jedheetan hin gala. Namni akkamitti qaamaa bulee jechuudha. Qaxxee mana banatee deema. Hundaa Yeroo inni tokko kuufee ka'u bar manni jechuun dhiisi. Mana Maali ani sarratanyummaa waamame moo waamicha waamame gurraacha? No, sarratanya Fatiha. sama qabatee hin dhaqin ati si waliin qara. Sarratanya sama qabatee hin dhaqin si waliin. Maali sarratinyaan kiyya maali raftii haa fudhattu mana namaas deemsiseen dalagsiisa. Ana qofaaf dalagdi malee qoy ati ani keessummaadha gurraacha. Akkamitti ani ka'ee isiidha wallaahi aannanuun dhugdeen ani ka'ee isiidha mana isii xaragee fi deema daffaariidha sanuu akkas naan jetti kun konkaa. Si gurreen እድሜ ለሰራተኛ ሀረ ኩኖ dhufanii ilaa kunoo kunoo laa ilaal ilaal argitee Kaleessa moo dheengadda mana miccisiisaa turtani mana miicaa turte kaleessa moo dheengadda. Kunoo laa amma kunoo laa fa gootee jirtidha. Argitee garuu Mana sidunaa bare sarratanyaan arabaa bare. ያ ሰራተኛ አላት እኮ እንደኔ ቋሚ ባትሆንም ሰራተኛ አላት። እድሜ ለሰራተኛ osoo waan an አረብ ናቸው። akkasi osoo waan an ka'ee አጸዳው ta'es isiin garuu kanuma. Kanaaf an እንደው ለነገሩ ነው እንጂ ያልኩ እኔ እድሜ ለሰራተኛ Dhiisi. Arabattiin dhuftee fa'aa gootee deemte. እኔ እኮ ገረመኝ በር ሲዱና አረብ ነው ሰራተኛ በር ላ ኢላሀ አይ ኦሮሞ ተጋተኔ ተንገር ኦሮሞ ወላሂ ኦሮሞ ወላሂ suudinaan sarratanyaan si wallaahi an eda deemee bakkan taa'etti waa mara naa fidde abiibti. Kana fidadhee maaliif yaammadhu jetti qoyyellaa ta'aalii jennaan dhuftee arabtitti akkatti naa ergamaa bulte. An bar gaaf kan arge yeroo jarri minxaafii miiccu bar. Argitee miti wallaahi Oromoo sobaa miti bar. Warabbal ka'abaa wallaahi azim. Oromoo sana waamansiisu sirra hin jiru barittuma himta malee yoo fudhatteen fudhatte yookaan maal godhe. Yaa. Gurreen Wayya. waa'ii inaafuu keessa ba'anii isa arabattiin dhuftee mana qoddaatu isa gaafa dheengadda fa'a osoo laayivii irra taa'ee taphadhu jechuudha. Isheenii mana tsaddaatii siinii rakabootii wajjin osoo fuutuu siiniin irraa sharatatee kufee cabe beektaa. Achiin maaltu cabee naan jedhe kamaamii waliin taphataan ture. Wayinee sarratanyattiin cabsitee kaa burcuqqoo siiniin jedheeni. Akkamitti sarratanyaan mana qulqulleessitii fi siin harka hin qabdu jedhan argi hinaaffaa darajaa kana ga'u jechuudha. Arabni harka dhabdeef harka qaratte. No, yoo ganzaba qabaatte abbaa kiyya arabaa miti faranjiyyuu asii waamteen qaxarattaa bar. Isan jedhe kaa arabni kan jara qaxarattu harka dhabdeetu hojjechuu wallaalteetu. فلوس كله فلوس كله ነገር ይሰራል فلوس። Bakka argi aanaan maal jedhu harka hin qabdu dalagaan beektu naan jedhu kun hinaaffaa yoo ta'e malee jechuudha. Yaa. Wallaahi moyaan si moyaa miti garuu isuma dhugumaa rabbi anarraa hinaaftee sarratanyaa fidatte yoo dhugaatti deemne jechuudha. Ana biraa harka isuma galtee qaxaramte. ኧረ ፈቲያ ረፊ ስናት ስትድረ ሰራተኛ ቀጠረቴ አናው Wallaan dura qaxarate si'i miti. Fatiyaatu dura qaxarate man qaxaree Fatiyaa dura qaxarate. Kunoo. Ay, toni fagoo dha. Ata dhiyoo kana qaxaratte dura. Nu waliin ta'uudhaan dhufe. Gurraacha Fatiyaa garuu fajri Maal dhiisaa? Irra qoraan jiru. Inni nu $300 ergee barree sarratanyattiidha. Xalaata baay'ee na si qaba maaliif na galchite ati? Masaanuu kana walitti galchee yaada jira baruun. Gurraachaanu $300 kaffaleera. No, ani immoo xalaata baay'een qaba jettu. Masaanuu kana walitti galchee mee osoo wayitii faayitiin masaanuu gidduutti uumamu maal ta'a? Deebiin akkam ta'a? Koorsii fudhachuun barbaada beektee? Rabbisi waliin haa ta'u habiibti. Taksiisii hundayyuu. Fajrii kun fajriin bara akka wayyaanee taate bargiseen irra taree jira bara. Maal jechuudha? በቃ ጊዜ ያልፋል እንዴ በጊዜ ካልተጠቀምሽ እኮ ይሄዳል ጊዜ። አነስ ገለበጤ ስማ፣ አንዱ ቢሄድ አንዱ ይመጣል እኮ። እንግዲህማ እነ አብዱልቃድር እነ አብዱልጀባር ወላሂ ኤርጊስ ዲሴ ወላሂ ከ100 በላይ ጠብሻለሁ። እንደኔ አይነት አይገኝም ግን በፍጹም ምን ታደርጋለሽ? No ati xawalwaalleedha wallaahi jaraammaa wayya maashaallah. ና ና Mucaa rifeensa hin qabne tokko malaaxaa ይጠበስቴ አይ ፈጅሪ መጨረሻ Wallaahi umbushaa is my big brother. Si maal jechuudha gurree raaftaa? Umbushaa kaameeraa maaniidha. ኢሉን እኮ ነው የጠበሰችው። ኤሉ ሌላ አልፎ yaa iluun xabishee koranii iluun yoo mana keera torbii kana ኤሉን ይኬ ጅራ በር አንዱ ወዲን ጅራ በአንዱ አትረጋጋም ልጅቷ ችግር አለባት። የቆንጆ ሴት አመል ነው እኮ ሀቢብቲ itti nu himate warra kana hin beekanu ብዙ ፈላጊ ስላላት dhaggeeffadhu ጉሬ ቆንጆ ሴት ብዙ ፈላጊ ስላላት ማለት ነው። ይሄም ያም ይጠይቃታል። አንዱን ፀጉሩን ትወድለታለች፣ አንዱን ደግሞ ሼፑን ትወድለታለች፣ አንዱ ደረቱን ትላለች። አንዱ Usmii wajjinan ture amma usmiidhaan walitti deebi'uuf karooran baafataara amma inshaalla usmii walaa galchi bannaatish ollaa darbi እሱ እኮ የሚፈልግ መገልቼ እኔና እስሙ በአንተ ምክንያት ነው። እኔና እስሙ የተለያየ ነው በአንተ ምክንያት ነው። ፈጅሪ ኢሳም ተመልሶ ከአንቺ ጋር ከሆነ እኔ ራሴን ነው የማጠፋው። ራሱ የመጨረሻዬ ነው። ውይ ጠፍተሃል እኮ ስጀምር እንጅርቱ መቴ ኢሳም በር የሆነች ባለሀብት ጠፍቷል እኮ አረት ያም አሉ ዋው dhageessita ችግር የለውም። ሀብታን ከሱ ጋር አብረን እንበላለን፣ ሼር እንደራረጋለን። በሁሉም ነገር አንደኛ በሀብት ብትይ፣ ሼፕ ብትይ፣ ቁንጅናዋ ብትይ፣ ጸጉሯ ተይ በቃ ምንም በቃ እንከን የላትም። Suudaanati shayxaana taate walitti nanaquu fi ammaati. ኢሳም ፈጋቶ jira akka duriitti ኢሳም ርቋል እንደ ድሮ አይደለም። እኔ ወደ ነበረበት ነው። ኢሳም ርቋል፣ ኢሳም ርቋል አረትያ Nafashi wallahi. No, eneen anaaf usmiin fuuldurri keenya ifa inshaalla. Amma mubeenni kaanuidha inshaalla. السلام عليكم. وعليكم السلام. Waalaikum assalaam. Maal caqasaa jirtan isin? Caqasaa jiru wal xaqqasaarra malee. Gurraacha taatee namni nama si galee. Isaan jedhe kaa. Nullee rabbi darajaa nuu kennee yoo uummata nu ergatu uummata faranjii fi uummata anyway Oromoon amma uummata faranjii ergachuu eegalte alhamdulillah. Oromoo hedduu jira nama warri kaampaanii qaba warri adii dalasiisan biyya kanatti amma. Akkasi. Warri adiin saraatanyaa taatuuf biyya kana akka biyya keenya sana mana keessa nama waa ergatuun akkasuma hin jiru garuu kaampaanii warri qabu Oromoon adii ergatu lakkoofsa hin qabu biyya kanatti. Isinillee bakka isinii aan jirtutti sanyii biraa yoo argatta yoo rabbi isinii dabarse ergadha. Anamma faranjii anamma intini Induneesiyaa fi Baanglaadeshii biyya jaraarraa kontiraata fidachuufan jarri asiin taane hin beekan hojii qulqullina. Dalagat dalagat garuu fatee si dura saraatanyaa qaxara jecha sanillee ragaa baya. Gurraachaan isatu kaffalaa fi ture baatii baatiidhaan maallaqa isatu Ameerikaa irraa ergaa fi saniif iyyuu gaafa fi Fatiyaan tuni marraa yaa barceeffataa fa'aa teettee bara wayitee ergattu arge gaafa tokko viidiyoo baay'ee natti tole. Du'aayii kadhatti isiin du'aayii jaarsa namaa jettee. Natti tole wallaahi. Egime obboleessa kiyyaa kunoo jechuudha. Yoo feete doolaaraan hin kennaaf, yoo feete ilaale maallaqa biyya kanaan hin kennaaf. Mikniyaatum ani bakka understand kiyya eeggadheetiin jiraadha jechuudha sarraatanya kiyyaa wajjin. እና ani mana namaa fuudheen deemu sarraatanyaa miidhuunis bareedaa miti. Maaliif kaleessa sarraatanyaan ture? Har'a ani sarraatanyaa miti naa darbee jedhe. Gurraacha dhiifama sin beeku garuu birrii gurraacha kafalaa turte ree haqa himi gaa maal haqa dubbatu. Ee ka gurraacha Yaa dha isa hiriyaa kaffala wallaa. nama lama. G-Power jennaan jira amma inni biyya galee. G power hin beektaani nama lama ta'anii irraa kafalu. Maallaqa jaratu ergaaf baatii baatiin. Gurraachaatti dubbadhu gurraachaa tonte silikoonii No, qaba. an bare mucaa inni mucaan kun sheeticha waazii godhu san ta'ee callisee bare na. Tokko hin jiru. Isa nan fakkaatee callisee jala. Gurraacha nan beeyne wala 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 wala. As hin beekne ani sheeticha san ta'e. Beekaa miteeni. Ani ustaaza si ta'ee callisee bare. Profaayilii keessatti wal fakkaata. Maashaallah akkam akkam dassi jedha gurraacha. Dhiifama gurraacha kiyya. No. Tokko hin jira. Ustaazni yoo hin jiranii ol seenanii yoo guba yoo duute azaaba. La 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 Allah la la Allah la Allah la ችግር በዝቶ እንኳን ቢጨንቀኝ አላህ መላውም ከቶ ቢጠፋኝ አላህ ሳጣ ሚይዘው ምጨበተው አላህ ጥሪዬ ሁሌም ላንተው ነው አላህ ባዶነቴ የሚሞላ።